Turizimiin guddina biyyaa milkeessuu keessatti gahee olaanaa qabaachuu hooggantoonni bulchiinsa sablammii Oromoo himan. Iddooleen hawwata turizimii bulchiinsa sablammichaa keessatti argaman guddisuufis gaheen hooggansaa olaanaadhas jedhaniiru. Surraa Iddoosaa. Iddoolee turizimii kan jedhaman uumamaa fi namtolcheen argamuu kan danda'an daawwattoota hawwachuuf humna kan qabanidha. Akka bulchiinsa sablammii Oromoottis iddooleen hawwata turizimiif oolan hedduutu jiru. Iddoon hawwata turizimii akka godinaatti bakka baay'eetu jira. Warri babbeekamoo ta'an tokko Masgiida Shonkeetii, Tursiinaan jira, Gabaan Baatee jira. Iddoon namatti fannisan magaalaa Baatee irra kan jiru. Kaan immoo haaluma jireenya keenya keessa aadaawwan garaa jirani. Nyaata aadaa, haala sargii keenya. Iddoowwan turizimii naannoo keenya jiran kan akka Aweetuuti. Aweetuu iddoo seena qabeessa beekamaa kan ta'edha. Dabalataan gabayaa magaalaa Sanbatee gabayoota akka biyyattii jiran keessaa kan caqafamanidha. Isa keessattis iddoo seenaa kan ture Bahar Daar fi Lij Iyyaasuu kan jedhamu isaas kan achitti dhaabamedha. Iddoowwan kun kan bulchiinsa magaalaa Sanbatee keessatti argamanidha. Filawaan jira aanaa keenya irratti akkasumas bakkeewwan awwaalchaa bakkeewwan durii awwaalcha garaagaraa Qombooroo keessatti kan argamu jira aanaa keenya. Ganda Geeloo Qomboorootti kan argamu jira. Aanaan keenya iddoowwan turizimiitii fi hambaalee seenaa hedduu qabdi. Achi keessaa muraasa yoon kaasu akka aanaa Baateetti hawwata turizimii tokkoffaa Hoora Caacaatu jira. Lammaffaa Bosona Garfaa jira. Akkasumas immoo akka godina keenyaatti yoo ilaallu bishaan Aweetuu jira, Borkannaan jira, Masgiidii Tursiinaa jira, Bosonni Riqee jira. Kanaafuu walumaa gala godinni keenya hawwata turizimiitii fi hambaalee seenaatiin badhaatuudha jechuudha. Addunyaa keenya har'aa keessatti biyyoonni hedduun dinagdee isaaniif madda galii guddaa taasifachuun itti dhimma bahuu irratti kan argaman keessaa inni tokko turizimiidha. Turizimiin biyya tokkoof faayidaa adda addaa fiduu danda'a. Turizimiin guddina biyyaa keessatti gahee ol'aanaa kan qabudha. Haa ta'u malee baroota hedduun sababoota adda addaatiin qabeenyota kana oduu itti fayyadamne namoota turistoota jiran bira oduu hin geessifne sababoota xixiqqoo adda addaatiin turamee jira. Guddina biyya keenyaatiif murteessaadha. Akka godina keenyaatti yoo fudhannu hawwanni turizimii biyya tokkoof madda guddinaa kan ta'uu danda'u hawwata turizimii yoo misoomu namni dhufee achirratti daawwachuudhaan turistoota biyya alaas ta'e biyya keessaa ofitti hawwatee ofitti waamuudhaaf madda galii biyya sanii guddisuu danda'a jechuudha. Biyya alaatii kan biyya keessaatti seenu kafaltiidhaan seena. Rakkoo inkarasii yookaan immoo rakkoo doolaarii keenya hiikaa deemna. Karaa biraatiin bakkeewwan turistii deeman sanitti hawaajira tajaajilanii argatanii, hawaasa tajaajilanii argatanii, hoteelota tajaajilanii argatanii, tajaajila argatan saniin qarshiin isaan baasan jira. Sun dinagdee uummata naannoo sanii, hawaasa naannoo sanii, dinagdee abbootii qabeenyaa sanii guddisaa deema. Hiikni turizimii amma beekamaa jira kan jedhan hooggantoonni kunneen guddina turizimii fi hawwatummaasaa dabaluu keessattis gaheen hooggansaa guddaadha jedhan. Inni jalqabaa dhaabbati sun ijaaramuu qaba. Nama waa'ee san beekee itti eebbifamee baratee seektara san yookiin waajjira san jijjiiruu danda'a jedhame nama dandeettii qabu hoogganaa dandeettii qabu ramadamuu fi qaba. Amma akkuma biyyaatti hiikan turizimii amma kan nu galutti jiru. Jalqaba turizimiin eessatti argamu, eessa jiru jedhee jalqaba bakkeewwan turizimii adda baasudha. Egaa adda baasee booda bakkeewwan san gaheen hooggansaa haala mijee uumuudha. Gaggeessan hooggansaa akkanaa fi hooggansi kana fakkaatan bakkeewwan turizimii egaa adda bahee booda bakkeewwan saniif adda baasanii hojii irratti hojjechuudha. Bakkeewwan saniif damee kanaaf keessattuu xiyyeeffannaan akka gaggeessaatti kennuu qabnu xiyyeeffannaa addaa qabu. Bakkeewwan saniif bu'uura misoomaa guutuu danda'uu qabna. Bishaan, ibsaan, hawwata turizimiif haala isaan mijataa ta'aniin bakkeewwan sun ijaaramuu danda'uu qaban. Qaamni daawwannaadhaan dhufe bakki itti boqotu jiraachuu qaba. Kunuunsi isaaniif barbaachisu godhamuu danda'uu qaba. Kuni xiyyeeffannaa gaggeessaa barbaada. Gaggeessonni hundi turizimiin akka madda galii tokkootti hojii hawaasummaa tokkotti qabatame irratti hojjetamuun jalqabamee jira. Yeroo gabaabaa keessattis nutis yaada guddaa qabna. Hooggantoota ministeerota guguddoo daawwachiisaa jira.